Anna Allaha shadiidul iqaab. Balaa namni tokko dalage hundi keessanuu xaragamuuf teessan jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yoo wal dura dhaabbattanii dhugaa walitti himaattan. Ummata akkanaa biyya kana seenuu hin qaban jedhanii booda nurratti laguu godhuu ta'an bobbahuu fi seenuu dadhabuu deemna. Yoo dhugaa walitti hin himne. Na jaaladhu na jibbi keetu na fannisi. Biyyaan jaaladhu dhiiseetin dhufe. Irran kaa'e. An du'ee ati nagaan jiraachuun irra naaf filadha. An du'ee hawaasni bal'aan kun jiraachuun irra filadha. Ulfinaa fi kabajaan uummata kanaa, ulfinaa fi islaamummaan. Zamana Muusaa alayhi salaatu wassalaam qissaa bani Israa'el keessatti walaa nusaddiq walaa nukadhib, hin kijibsiisnu hin dhugoomsinus, laakiin gorsa irraa fudhanna. Muusaa alayhi salaatu wassalaam Rabbii nuu kadhadhu, roobni nurraa dhabame, beeyladaan beelaan dhumte, manguddoon beelaan dhumte, daa'imman beelaan dhuman, roobni hin jiru, beelti nu fixxe, du'aa nu godhi jedhan. Nabi Muusaan alayhi salaatu wassalaam ummata gabbee gisee inni du'aa godhuu barbaadu Rabbi subhaanahu wa ta'ala beeksisti godhe. Nabi Muusaa du'aa'ii kadhattullee waati miti. Garuu immoo wanni ati gootu namticha tokkootu hawaasa kana keessa jiraaya. Namticha akka namtichi sun namticha Rabbiin abaare. Ka gabroottan Rabbii irraa nagee argatuu dadhaban. Ka dubartii bakka argeetti qunxuutu. Ka bakka argeetti farshoo dhugu. Hashiisha naanneessu. Ka zinaa dalagu. Ka nama saamu. Ka nama basaasu. Ka badiin takkallee isa jala hin galle. Waa takka hin sodaatu. Rabbi isin sodaatu. Safuu hin qabu. Aadaa hin beeku. Amantii hin beeku. Jallaa akkasii isin keessa jira. Maal kadhatte jaaniin abboo? Maaltu wayya du'a? Sagalee ol fudhadhuu lallabi nama 70,000 keessatti. Dhageessaa? Sagalee ol fuudhii lallabi jeen abboo. Maal goote? Yaa Rabbi, akkamittiin nama 70,000 dhageessa? Wa alayka nidaa'u wa alayna balaa. Ati lallabbiin sirraa jiraatu, dhaqqabsiisuun dalagaa teenyaati. Ati numa lallabi, lallaba dhaqi, nutitu dhaqqabsiisaa jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Muusaan dhaabbatee ummata 70,000 keessatti, aboo jarana, nama tokkoo nuu keessa jira. Hagartee Rabbiin abaa. Ka diliin isaa sababaa isaatiin rooba Rabbii nurraa dhaabde. Ka sababaa isaatiin beeladaan beelaan dhumu jirtu. Jarana, mee bakka jirtanii namuu Rabbii araarama haa gaafannu jedhu. Abbo. Mee jee abbo. Astaghfirullah wa atuubu ilayh. Jee abbo, Rabbi balaan duraa qabu. Jee ammallee Rabbiin hiree yoo inni Rabbi si haa banu. Rizqii harkaa si qabdu Rabbi si haa banu, jee ammallee. Furmaata atii fi jaartii jidduu rakkoo jirtu Rabbi si haa furu, ammal jee. Kasirraa dhukkubsatu Rabbi si haa fayyu, jee ammallee. Nama wal dhabdee jirtu Rabbi araarsi ta'u si ammallee jee. Rakkoo harkaa si qabdu Rabbi si haa furu, ammallee jee. Osoo namtichi afaanii istighfaara hin fixanne Rabbi samirraa rooba gabbuusee du'a. Osoo inni istighfaara astaghfirullah jedhee afaanii fixanne. Ummanni guutuun, yaa Muusaa, kamuma ka akkana nu galaafate kun, ka sababa isaatiin dila arraa hireen teenya akkanatti nu harkaa facaate tun kaami abboo, ka nu galaafate kun jaa. Laa laa, maal jedhan Muusaan alayhi salaatu wasalaam? Rabbiin amata 40 isa sattare, arraan tana an akkamittiin isa saaxila jee abboo. Rabbiinuu isa sattare, Rabbiinuu araarameefi, amata 40 guutuu sababa isaatiin miidhamaa turre. Gabrummaa, rakkoo, cinqii, balaa, jibbinsa, wal ajjeesuu, gosaa wal fixuu. Rakkoon tun hundinuu laal nama tokko himan asirra. Nuti nama meeqa nam meeqa hazinaa dalagaa bulu, obboleessoo. Dubartiin keenya meeqa ta'a asirraa ila Ameerikatti qaama ishii gurguraa jirtu beektanii, TikTokii fi maalii fi maal irratti beektanii? Atadruuna haala beektanii kana. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi nurra jijjiiri. Yaa Rabbi gahee nuun jee rakkoo tana. Yaa Rabbi rakkoo fuula namaa nurraa bitan nurra jijjiiri. Yaa Rabbi iimaanaa nurra jijjiiri. Yaa Rabbi iimaanaa nu guuti. Aboo jarana ulfinaa fi guddina barbaaddanii karaa Rabbi qabadha. Istighfaara heddummeessa. Namni istighfaara heddummeessa. Wallaahi wa rabbal ka'aba. Rabbi irraa jijjiira abboo rakkoo sana. Baallama Rabbiiti kun subhaanahu wa ta'ala. Jabeenya isin qabdan irratti isin dabale jira Rabbiin wa yazidkum quwwatan ilaa quwwatikum. Isinummaan karaa Rabbii qabadha. Yaa nama hireen tee reject isin jaan isaan reject isin jechuun jannata irraa Rabbiin reject isin jenne beeku. Dhugaa gara ciccisiisa takka isin ciccisiisa takka isin dhugaa isin biitii Ameerikaa, biitii Kanaadaa, biitii Awustiraaliyaa, anta Awurooppaan beeku hedduu sama North America fi yoo Awustiraaliyaa xiqqoo taate malee. Dhugaa jirtu isin hime. Haga isin isaanitti haajamtan daran isaantu isinitti haajama. Kana beektan amma Minisootuma keessa Ameerikuma keessa yoo galtee hospitaalaa fi bakka dalagaa yoo deete hojjettoonni gahaan hin jiru. Isaantu haga isin isaanitti haajamtan daran isinitti haajama. Ani UNN wanni lafarra isin sorreesseef ani hin beeku malee xiqqoo booda arguuf teessan. Aboo Rabbii sodaadhaa maallaqa isinii kenninaa koottaa numarraati Ameerikaa fi Kanaadaa deemaa jechuu isaan jechuun jedha. Tarra jedhee arguuf teessan. Ni fedha bartan. Maali hin fene dhugumaan fudhuu qabda. Kanaaf rakkatina jirtanii kanaaf as bira sabbartanii owwaa fi rakkoo tan sabbar Rabbi isin haa jijjiiru. Rabbi qubsuma irra caalu Rabbi isin haa jijjiiru. Ganda irra caalu Rabbi isin haa qubsiisu. Ganda doolaara qofaa miti imaanni keessanii itti tifu Rabbi isin haa Ollaa masjidaa Rabbi isin haa geessu. Bakka gartee doolaara osuma isin hin yaane akka lafaa guurtan gartee. Bilaashuma lafaa guurtan Rabbi isin haa lafeessu. Mana Rabbiitiin itti ijaartan. Yatiimaan itti gargaartan. Rakkataan itti gargaartan. Rahiimaan itti maxxanfattan. Hangattee biyya itti ijaartan. Biyya itti guddistan. Gabroota Rabbi itti gargaartan. Akkasiitti Rabbi isin haa badhaasu. Qabeenya boodaan hiyyummaan jira Rabbi isin haa badhaasu. Fayyaa boodaan dhukkubni jira Rabbi isin haa badhaasu. Imaana boodaan kufriin jira Rabbi isin haa badhaasu. Nagee boodaan gartee rakkoon hin jira Rabbi isin haa badhaasu. Gammachuu boodaan cinqii fi rakkoon hin jira Rabbi isin haa badhaasu. Isin haa milkeessu. Wal isin haa jaalachiisu. Wal jala isin haa oofu. Haqiiqaan jirtu garuu xiqqoo booda haalumama Yukireenii fi Raashiyaa fi rakkoo biyya adda addaa keessa jirtu kanaaf xiqqashoo hireen UN si qaqallatte malee dhugaan jirtu achii rakkachaa jira yeroo. Bakka an hojjedhu guyyarraa waan silaa namni shan hojjetu yeroo gargara an kophaa kiyya taa'ee hojjedha kiliinika keessa fakkeenyaaf. Nama shan nama afur faatu bakka takka hafafaa. Guyyarraa namuma barbaadan. Security haa jennu, school bus driver haa jennu, doktara haa jennu, narsii haa jennu. Himinaaf. Guyyarraa rakkootu jira. Namanni akka malee hir'ina guddaa qaba. Keessattuu yeroo COVID-19 kana booda nama miliyoonaan lakkaa'amutu ture. San qofaa miti amma manguddoon warroottan silaa bara 19 irraa 45 jidduu ila ammaa dhalatan baby boomers warra jedhamu jira. Waraanni gama zamana san gartee warri wartuu keessa ture jechuudha. Gama xurootaa bahuu jira amma. Gama dulloominaa deemaa jira. Ummata kana namni isaan bakka bu'u hin jiru. Maal godhuu qaban? Baqattoota biyya adda addaa irraa fidachuu qaban. Isiniif jecha osoo hin taane lubbuu isaanii biyya isaanii baraaruudhaaf beeka. Dhukkubsataa isaanii tajaajiluudhaaf, rakkataa isaanii gargaaruudhaaf, biyya ofii dhiisuudhaaf. Kanaaf tani habba takka hin yaadinaa qalbii takka hin ciqilfadhaa jiraa kanaa isin jedhe. Turtu turti malee numa baatan biyya kana keessa. Kanuma shakkin insha Allahu tabaaraka wa ta'ala. Maaliif dhugaan jirtu sani amma Kanaadaan dhiyoo tana iyyaa jirti. Aboo nama barbaannaa jechaa jirti. Seera haaraa baasanii iyyaa jiran nama barbaanna jedhanii karaa namni itti dhufu haala. Jahamu akkana mijjeessaa jira nama haala jaha. Haala dur irraa addaa. Ameerikaalleen amma waan silaa Kanaadaan godhaa jirtu karaa kana banaa jirti. Wanni isin irra jiru immoo hagas harka qullaa nutti hin dhufna miti. Ilmiidhaan tokko jira. Haala beekumsa qabdaniin, Rabbii keessan beektaniin, imaana qabdaniin, yoo namni tokko achitti illee shirkitti isin yaamuu danda'e, isin dhiibbaa nama sana gootanii nama san gara amantii keessa yaamuu dandeessan toota. Rabbii wahiif as isin tursiisaa jira. Hiree tana itti fayyadamaatii ilmi baradhaa wal kottaati. Maaliif jennaan, dhugaa jechuun isin hima. Rabbi subhaanahu wa ta'ala osoo ammaan tanatti barbaade amma isin geessuu danda'a jechuudha. Garuu Rabbii wayii isin duuba tursiisu jira. Kana keessatti isin waa fayyadamaa. Tokko haa duraan dursee si dhaamu, eega Quraanaa fi hadiisaa fi ilmi amantii kee jabeeffattee booda Ingiliffaa baradhate. Achi dhuftee na rakkuu deemta afaan naa jettee. An isaan qabu. Hawaasni isaan qabu. Laa beekaatiin isin jaa si gargaara hawaasni jiru, garuu walillee hin tuffatina. Namni isin keessaa barsiisaa biyyatti jabaa isin keessa jiru jira, nama yuunivarsiitii barsiisaa ture. Maal irraa fayyadamne? Wal tuffachuu waan dhiisne. Dubbii mixiqqishoo ganda gandaa fi gosummaa fi kana dhiisateeru. Sheekh Jumaar eessa jira? Markasni kun Qur'aanaa fi hadiisa malee tajaajila hawaasummaa ni qabaame. Arrarraa eegala afaan Ingiliffaa dha. Afaan Ingiliffaa qofa miti, kompiitara illee barsiisatti. Ummata leenjisa. Ummanni kana qofa miti. Namni makiinaa barsiisu jira biyya. Qabeenya qabdan walitti guduunfadha, irraa baradha. Achi dhuftee $50 barachuu deemta sa'aatti. Nama tokkootu $50 sirraa corachuu deema. Asitti meeqa yoo barate? Qarshii meeqa asitti? $10 hin ta'u miti? Adeeroo, baradhaa osoo hin Tan isinitti kan olge. Kan makiinaa baratu ammoo barata. Gara masgiidaan dhufee sana. Yoo masgiidni godhuu dandeessa, eesh. Mijeessuu danda'a masgiidni. Communityn Oromoo kana mijeessuu danda'uu qaba. Masgiidni walii galtanii akka hawaasatti, hawaasni gisee ijaaramu jechuun akka naamata. Waa'ee barumsa irratti, afaan, kompiitara barsiisuu irratti, iimeelii akkaataa itti banattan kunoo yeroon dhage'u iimeelii tokko UN itti erguudhaaf $340 isin dhoorraa ture immoo akkasuma akkasumi. Akkasi. Iimeelii tokko deebisaa UN itti erguudhaaf $300 nurraa fudhataa turan naan jedhu tokko kalee. Akkasuma akkasumi. Akkasi. Baga fudhatte keenya. Baga gabbatte. Keenya baga nyaata. Garuu immoo isin fayyadamu fayyadu. Laal, barachuun tanaaf gaarii. Amma namni iimeelii dhiisi TikTokii banaa mee obboleessuma. Kanaafuu baradhaa jira. Lubbuu teessanitti qoqqoodinaa. Yeroo amma qabdan tana booruu irraa shenoo teessan. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam maal jedhe? Ni'mataani maghbuunun fiimaa inda annaasi as-sihhatu wal faraagh. Waan irraa dagatee itti if wallaale, qananii namni itti irraa if dagate waa lama keessaa maal jedhe? Fayyaa fi yeroo amma isin qabdan. Moo isinusa busy hedduu, warri asii kun hin argamtan, bilbilaa 10 fa'a isinif bilbilee kan argadha garii keessan. Warra Ameerikaa dana isin tura busy na fakkaata yeroo garagarii. Telefoona smart kanaa busy hin godhe moo waan biraati? Hedduu namni asii kun busy keessa jira. Sa'a Ameerikaa raftan asii. Yeroo gadi giseen an laalu, warri biyya kanaa sa'a warri Ameerikaa rafu sa'an an gaafan dura dhufe hirribni kiyya narraa laqamee ture. Yeroon ani sa'a Ameerikaa eeggadhee rafu warri Misraa na waliin rafu. Maal irratti beeku? TikTok irratti hin beeku. Yeroon ani dammaqee ol ba'u hundoo TikTok irra jira. Isinis sa'a Ameerikaa leenjifamuuf rafu jirtamoo maal ani? Haa jennu, sa'a qofaan hin leenjisina, makiinaa baradhaa, afaan baradhaa, ilmi baradhaa, qophaa'aa, hojiillee hojjedhaa. Nama Ameerikaa fi Kanaadaa jiru qofa irratti isin argatina. Wallaahi waan Rabbi na agarsiisan, amma hojii biyya kana isin akka dalaguu dandeessan, biyya kana akka jijjiiruu dandeessan, ifillee akka jijjiiruu dandeessan. Dubartii asitti $10,000 fi 20,000 hiree bitattee biyya ofiitti haadhaa fi abbaaf waa jijjiirtee mana ijaartes asirraa dhagayaa jira. Ta firaa tabiinuu jira. Ta takkaa nutti hin haajamin, ta sila akka firaa ta'if dandeessee dukkaanallee jaarattee ifillee dandeessee namallee dandeessu. Asuma biyya keessatti jechuudha. Dhiirtinis akkasii jedhamu immoo alhamdulillah baajaajii. Minibaasii oofaa jirtan jaba haga as jirtan kana qabeenya asii qabdan kan fiddanii achitti illee itti fayyadamuu dandeessan. Kana hubadhaa. Warri South Africa akkas godhaa ture. Irra guddaan Oromoon baqataan South Africa jiru dalagachuu ture. Gaafa hiree argatee Ameerikaa dhufe, qabeenya isaanii dhufanii achumatti akkuma dhufanii makiinaa bitatanii dalagaa eegaluu, dukkaana banachuu, wantoota adda addaa, hojii nuti silaa maallaqa nuti walii qabannee qabachuu hin dandeenye isaan fidatanii yeroo gabaabaatti jijjiirama guddaa arganaa jiru. Kanaafuu biyyi tunii fi biyya Ameerikaa garaagarummaan isin jirtu owwa asii isin gubu kana malee garaagarummaan qabdan dhugaan isin. Yoo owwa taatee fi nyaata asii nyaatanii wanti adda addaa jiraate malee, jireenyi biyya kanaati biyya sanii isinis asii kiraa qabatanii jiraachaa jirtu miti. Ameerikaa keessatti kiraa qabatanii jiraachuu deemtan. Takkaa yoo qabaatte mana bitattan. Manguddoota dawaatti kan manguddoota eega akkasuma yoo namni barate fakkeenyaaf.